Bakka jirtan manatti Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa، obboleeyyan keenya ka miidhamaa jiru biyya Su'uudii keessattis, biyya South Africa keessattis, Muslima cofaatu addunyaa keessatti warra miidhamaa jiru, Rabbiin isaan haa furu, Rabbiin isaaniif haa dirmatu, yaadaa muraada isaanii Rabbii isaaniif haa guutu, dhukkubsataa isaanii Rabbii isaaniif haa fayyisu, ka isaan irraa du'e Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Akkana jechaatiti, baga Iida Al-Adhaatiin bara 1442n nun ga'e. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan kiyya kan dhiiraatii fi kan dubartii, bakka jirtan maratti nagaa fi rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu jecha, Iid Mubaarak, baga Rabbiin guyyaa iidaa kanaan isin gahe. Guyyaan Arafaa kun guyyaa guddaadha, obboleeyyan kiyya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala iida kana sababeeffachuun rakkoo nu jirtu hunda Rabbiin furmaatatti nu haa godhu. Obboleeyyan keenya warra biyya biraatti rakkachaa jiranis Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rakkoo san keessa isaan haa baasu. Warreen maatii keessan bira hin jiraanne, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amata dhufu maatii keessan wajjin dhuftanii akka iida gootan Rabbi isin haa godhu. Warreen immoo maatii keessan wajjin iida godhaa jirtan, isinii fi maatii keessanillee Rabbi umrii isin haa dheeressu jechaa, waan biraatiif hin dhufne. Bakka jirtan manatti Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum isin jecha, Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.